Mee sagantaan gaafa ati haadha manaa kee obsee irratti onnee isii caccabsitee, isiilleen onnee kee caccabsitee wal boojitanii sun akkam ture? Akkamitti? Sagantaan sun sagantaa akkamii? Sagantaa wayitu hin jiru. Guyyaan isin haadha teessanii fi abbaa keessan osoo isaan jiran ajjeestan. Jarri viidiyoo ijoollee tumaa akkasitti haadhatti erganii haadha garaa raasanii. Nama hedduu jira, namni mana itti gurguratee, lafatti gurguratee, makiinaatti gurguratee, ofii isaatii ala baheetiin taa'u jira. Hiriyyummaan kee tokko riidinaa jennaa dawwalee. Karaa matammaa deemtana jedhe. Qo'ana sii dawwala, saantimii keessaan qabu nana sii dawwala dhee deebisee dawwalee fi sarkaan tariin haatan ta'e abbaan kee sarkaan tariin. Wallaahi sababa guyyaa ati asii baate haatan ta'e dhukkubsattee khalaas. Ridii Maakooshii walaloodhaan du'aayii godhuufii barbaada. Amiin jennuufi. Amiin jettanii. Ayyee. That podcast. That. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast, hundi keessaniyyuu iddoo isin jirtanitti, bakka isin jirtanitti nageenya Rabbii dhufee isin bira haa qubatu. Har'a geenne walitti deebinee jirra har'as. Yeroo dheeraadhaaf sagantaa waa'ee bohaartii keessaa ba'anii sagantaa ilmii yookaan beekumsaa ustaaza keenyaa waliin sagantaa dheeraa isin biraan gahaa turre. Har'a ammoo sagantaa bohaartiitiin ijoollee biyyaatiin walitti deebinee jirra. Sagantaa keenyatti osoo isin dabarsin duratti isin hundi keessaniyyuu sagantaa kana nama hedduu bira gahuuf gahee keessan baadhaa. Subscribe, like gochuudhaan jalqabaa isin jedha. Gara keessummaa kiyyatti isin haa dabarsu kaa. Ashama harka fuune kan oduu jirtanii, jaalattoota fi kabajattoota ilmaan Oromoo kan bakka hunda jirtanii sagantaa kana hordofaatiin jirtan. Ani maqaan kiyya Riidii Maaggaank yookaan Riidii Maankush kan jedhamu, abbaa yuutuubii Riidii Maankush Tuubii. Akkuma beekamu har'a biyya dhufnee Zaad Posting irratti jirra. Waan nu gaafatu walumaan ilaallaa jechaadha. Share, like, subscribe gochuun hin dagatinaa. Osoo gaaffii keetti hin seenin duratti, mee baga nagaan dhufte siin jenna moo baga nagaan galte siin jenna? Baga nagaan galte. Kara biyya abbaa keetii. Welcome home dha. Welcome to home dha. Hayyee, maaltu gara biyyaa si deebise? Maa galte jechuun yeroo kana galuma barbaaddeetumaan galte moo keezii addaa qabda moo maaltu gara biyyaa si deebise? Wanni kara biyyaa na deebisu wanni biraa hin jiru. Akkuma namni kamuu beeku, namni biyya ofii irraa ima baya. Ofis jijjiiree maatii illee jijjiiru kara biyyaa irraa ima baya. Achi booda immoo ima deebi'a guyyaa takka. So aan jee fi ilmi namaa hundiyyuu kara biyya ofii deebi'uu barbaada. Anillee akkuma nama tokkoo haadhaaf abbaa qaba. Inna haadha tiyyaa fi obboleeyyan tiyyaa fi zariidhan tiyya laaluu as deebi'ee jira jecha. Maashaallah. Hayyee. Amma alhamdulillahi rabbil aalamiin waggaa 10ffaa kiyyatti deebi'an. Maashaallah. Biyya kana waggaa 10 guyyaa takka illee osoo bira hin dabarsin, guyyaa takka illee osoo hin hir'isin, Hin hir'isin. Waggaa 10ffaa kiyyatti ani Itoophiyaa keessa jira. Subhaanallah. Osoo hin beekin baay'isee waan kanallee ani yeroo hedduu wanni hedduun osoo ani hin beekin warra naa ta'a. Annaa wata galeetiin akkana jedhu, sila waan akkana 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 naan jette natti himanii waggaa 10ffaa kiyyatti. Guyyaan itti asitti land gootu. Waggaa 10ffaa kiyya. Waggaa 10ffaa. Guyyaa takka illee biraan dabarsin. Taabota wajjin bahe, taabota wajjin gale. Ayyaana taabota. Yaa waan akkas wallaahi guyyaa taabota san bahe, akkasuma guyyaa san gale bahe. Okay. Eega galte hoo gara Itoophiyaatti eega buutee gara Baaleetti dhufte maaltu haarawa, maal agarte? Wallaahi waa hedduutti mul'ate. Biyya jijjiiramteerti, maashaallaadha. Roobe ani ta'in dhaladhe roobe, Baale roobe. Innaa biyya jaalatamtuudha. Biyya namni hunduu beeku. Ootanuu waggaa 10 dura akkana hin turre. Amma garuu hedduu jijjiiramteetiin hin jirti. Wanni isiin hedduu jijjiirameetiin hin jira. Namni akka duraanii san sa'aatii hin qabu. Martuu karaa hojii walii gadi fiffiigaa, kunuyyuu jijjiirama tokko jedheetiin hin yaada. Biyya jijjiiramteetiin hin jirti. Waan tokko waa jijjiiramu waan argamu maashaallah biraa jedhanii mire. Maashaallah roobeen ta'e naganaa Awurooppaa ta'uuf deemti inshaallah. Inshallah. Dhuguma sa'aatii ijoolleen sa'aatii fayyadamaa jirti yaadda jechuun jijjiirama yeroo ati as jirtuutii fi yeroo ati galteeti immoo. Namni sa'aatii jijjiiramuu jirullee hin jira. Akkasuma dammoo irratti namni sa'aatii isaa bakka hin taanetti illee baxaraaxisaatiin hin jiru hin jira. Kan akkana akkana jedheetiin ibsuu hin danda'u. Ilmi namaa hunduyyuu waggaa 18 tareetiin hin jennaan ofumaa isaatii yaadaa mire waan isa awwaaxa'u isattuu beekaa jechaadha. Ani hiriyoota kiyya garuu hedduu walla hedduu argee sa'aatii hin qaban, martuyyuu hojimaaf walii gadi fiiga bakka. Hiriyoonni kan kee kan yeroo san waliin turtan. Obboleeyyan tiyyarra kaaseetiin jechaadha. Obboleeyyan tiyyarra kaasee namni owwaala manuma ofiirraa eegalaa mire. Obboleeyyan tiyyarra kaasee sa'aatii hin qaban. Ani haa dhufu malee sa'aatii hin qaban, bakka isaan sa'aanuma asumaa ta'u hojii kaan achi deemaa kaan as fiigaa, duraan waan akkanaa hin jiru. Jiruu tanattu akkana walii gannamaa dheeraa fakkaatee biyyuma jijjiiramatee hin beeku. Garuu namni busy ta'eetiin jira haga argetti. Kabade innuu badeera, ka tolillee baay'ee jira jechuudha barbaadeetiin. Okay. Inshallah kabadellee ma deebi'a yoo Rabbi fedhe. Rabbi haa deebisu. Inshallah. Hayyee, mee sagantaa jalqabnee jirra. Eega jalqabne ammoo bakkuma. Amma irra jirru kanaan jalqabne jechuun dhufiinsa kan kee gara biyya ati dhufteen jechuu kiyya. Mee namni gale tokko awwala deemeti. Akkasiin Riidiin bara kam deeme? Waggaa 10 naan jetteerta. 2007 na fakkaata. Waggaa 10 ammarraa meeqa sila? Bara 2015 akka Awurooppaatti ani. 2007 jechuudha. Ee, akkas. Akka Awurooppaatti bara 2015, akka Itoophiyaatti meeqa? 2007 akkas. Waggaa 10 har'aa jechuudha. Waggaa 10 irraati ani. Okay. Deemsi kee akkam ture mee? Jechuun namni deemuudhaaf jalqabaan murteessa. Mee karaa kana akkamitti akka deemtee, xayyaaraan deemte moo lafaan deemte moo waan jedhu osoo hin kaasin duratti, deemsa kan kee akkamiin murteessite deemuudhaaf? Ani baay'isee gizee lammaffaadhaan deeme. Wayita walaa deemee Matammaan gahee deebi'ee. Wayita Matammaa gahee deebi'utti diyaaspoora matee deebi'ee jechuun dandeetta. Namni karaa kanaan gaafatu nama 100 ture jechaadha. Simannaa yeroo saniyyuu baay'ee. Simannaa achi deemu xarafa gahee baay'isee xarafa Itoophiyaa gahee deebiin deebi'ee. Kan achaan immoo simannaan naa eegamu. Wayita achas deemu baay'ee jiru isin jedha. Waan hin daganne keessa timirti beetii keessaa bahee ittiin deebi'e, timirti beetii keessaa bahee deebi'e beekta. Waan hin daganne haga ammaa dirasii jechaadha. Matammaa sana gahee wayita deebi'u timirti beetii ma deebi'e zooree zooreetiniin. Barachumaaf. Barachumaaf jechaadha. Mana barumsaa kana wayita deebi'u barsiisaan "Eessa deemte?" naan jedhe. Wayita walaati beeku ture. Akka ani karaa Liibiyaa kana mokkoradhee Matammaa gaheetiin matsaafa osoo hin deebisin "Maaliif deemta?" naan jedhe. Beekamaa lubbuu tiyyaaf yaaduu dhiisee matsaafa isaatiif yaada. Kitaaba isaatiif jechuudha. Yaa. Matsaafa kiyya osoo hin deebisin "Maaliif deemta?" naan jedhe. Wallaan dagadhu waan tana. Deebistee fira kitaaba. Matsaafa maali, baradheetuma jecha dheegessi illee yaadni wahii dhufee, hiriyyummaan kiyya tokko an karaa kana waan deemeetiin hin jiruuf awwala irratti karaa beeka. Hiriyyummaan kiyya tokko maqaa isaa kadha'uu hin barbaanne. Ani bakka waan kana dhiisee shiqqima kiyyattuu gad dhaabadheetiin hin jira. Sa'aatii hamaa turte, safari keenya sun immoo hin beektaa, xiqqoo sa'aatii hamaa kana irratti walii gadi fiffiina isaa sanitti sii galee qamadii shaqaaqaluu. Dhuguma an jechaan hojii baay'ee hojjedheetiin hin jiru biyya kana keessa jiru daa'imummaa kiyyarraa. Birrii warraa hin eegu. Walumaa gadi batti battedha bakka asin maleetiin. Akkasii wanni taane ijoollee amma safara kennaa guutuu akkasii. Sababa sanii sa'aatiin hamaa sun xiqqoo isii sa'aatii itti fiffiigan. Walumaa gadi asii achi seentee birrii tana hartu sii galee. Na qamadii tana walii gadi shaqqaqqallaa hin binnaallee tarrafnee gurguraallee daa'imuma kiyya sanii isaa waggaan kee waggaa 16 akkas, waggaa 16 iyyuu waan guutuu natti hin fakkaatu. Naggaadee cimaadha. Sanatti garuu naggaadee cimaa ta'eetiin hin jira. Achi booda hiriyyummaan kiyya tokko Riidii naan jennaa dawwalee. Karaa Matammaa deemu deemtana jedhe. Qo'ana sii dawwala, saantimii keessaan qabu naan sii dawwala dhee deebisee dawwalee fi achi askulii tana keessatti wal mari'annee. Maal na jedhan, Jimaa tanatti hime, Wiixata deemna naan jedhe. Waan qabu kidhi sammata tiyya gurguradhee Wiixata wajjin bahe, akkasitti imala kiyya eegale jecha. Awwalaana keessa waan jirtuuf inni natti hin hime, lammaffaa immoo hima bahee, achuma hima bahe, khalaas. Waan if duuba na deebisu hin jiru jechuudha. Hin deemne, yaa'u akkuma nama kamiyyuu karaan kun waa hedduun nama mudata. Mee osoo seenaa karaa keetti karaa saniitti hin seeniin duratti guutumatti seenaa kan kennu kaastamoo irrumaa si gaafannee. Irrumaa yoo na gaafattan malee seenaan tun hin dhumattu jecha barbaadetini. Baay'eedha. Nama afuriin Roobe irraa kaane, rabbi isaa irraa mucaan tokko nu biraa du'eetiin hin jira. Nu sadi achi baaneetiin hin jirra. Achi boodaan yaa'u Suudaanii Liibiyaadhaa, Liibiyaa akkana jedhee waan si dubbadhu hin jiru, garuu sa'aatii saniitii fi amma wata waan kana yoo akkas taate waan hin dubbadhu asirratti waan tokko jira waa'ee karaa Liibiyaa kana wal qabsiiseetiin jechaadha. Sa'aatiin suni sa'aatii bareeda ture hin jedhu, garuu bareedaallee ata ammaa tanaa yoo wal bira ilaalle jechaadha. Sa'aan sun sa'aatii ijoolleen hedduulleen itti baate, akkasuma immoo sa'aatii hedduu ijoolleen itti dhumatte. Hin beektan sa'aatii sana. Erga nu baaneen booda ji'a 2 booda taaziyaa bichaa ture Roobeen kun isin galeeraami. Nu akkasittuu baaneetiin hin jira, dararaa mee keessallee deemne baaneetiin hin jira, alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Ammarratti wanni dubbachuu barbaadu ka duraanii san dhiisee ta ammaa tana haasa'uu barbaada. Ta ammaa tanarraa yoo gaafii na gaafatte das na jedha. Anillee akkasii deebisuuf natti toluuf. Ta duraanii isiinuu tarteetiin hin jirti. Ammarratti ammoo ijoollee xixiqqootu baatiin hin jira. Haadhaattu booyaa jira. Abbattu booyaatiin hin jira. Waa hedduuttu biyyattu biyya guutuu booyaa jirachuu hin danda'ama. Ijoollee hedduuttu bishaan dhumataatiin hin jira. Waan kanarraa bal'isnee yoo hakaasnu das na jedha ani garuu. Okay, waan haala ammaa. Haala ammaa dhiisnee, ka duraanii san dhiisnee haala ammaa tanarraa. Siidha importantiin ammatti. Kallattiidhaan waan an kaleessa kan keessii tuqeef, namni kaleessa ofiirraa barataa, akkasuma immoo kaleessa ofiirraa nama barsiisa. Sirrii. Kaleessi dhiyana keenya har'aati. Namni waan kaleessa ta'e, waan namni kaleessa keessa darbe yoo arge, yoo dhagahe, more waan amma itti himamu kana caalaa atiin qabatamaan agarte sun yoo itti himte irra sirraa fudhachuu danda'a. Waan jedhuun kaleessa kan keessii kaasuu barbaade. Achi keessatti kallattiidhaan walumaa galatti. Touch gootee waan bakka muhimmii ta'e tuyxee kan himuu danda'u taate bareeda jedhee yaada. Garuu gaaffii kana osoo si dhiyeessee ati deebii naan deebisuun duratti keessumaa kana osoo seensisnee. Seensa keessumaa haaraa qabna. Najaash, waan gaafattu qabda amma asirratti? Gaafa isaan fa'a, gaafa Ridiin fa'a biyyaa bahanitti, ijoollee Baalee hedduu ka galaanni Liibiyaa achiin dhabamsiisee fi kasaaraa gammoojjii keessatti dhabamantu irra baay'eedha. Ilma lafaa dhufaa, ilma nafaa cufaa boru biyya kana hin tajaajila jennee yaadnu ka karaa sanitti dhabnetu hedduudha jechuudha. Isaan warra Rabbi tarrafsiisee du'a miliqanii bakka san gahan malee ka karaa kanatti dhume dhaloonni baay'een hin beeku waan taateef, mee ijoollee karaa kanatti isin biraa dhuman tokko lamallee osoo ta'e maqaa isaanii yoo nuu kaaste hoo jechuu ni barbaada. Okay. Kanneen keessaa nama waliin bahe keessaa isinii dubbadha. Nama waliin bahe bichaa beeka waan ta'eef, achi booda ijoolleen hedduudha waan ta'eef sa'a sanitti kan yaadatan baay'eedha. Abdulwaahid jedhama, Rabbi isa haa araaramu. Ijoollee Roobeeti. Wallaahi waan garaa nama nyaatu goojjoo takka keessa teennee qixxaa saddeet waliin nyaanneerra. Hin dagatu. Sii galee haphii meeqa wajjin, shiroo maalii tan wajjin, Rabbiin isa haa araaramu bichaa sii galee. Carraan tun sii galee raami tokkoof ta'eef tokkoof hin ta'u. Ilmi namaa hundiyyuu rizqii isaa caafame qaba, ilmi namaa hundiyyuu. Nama takka lama jedheetiin hin dubbanne, nama hedduu jira. Isinillee hin beektan. An takka jedhee kakaasu Abdulwaahidii, nama waliin nyaadheetiin goojjoo takka keessa waliin nyaadhee anjaa mallaqatu hojii asii baasa karaa kanatti sii galee raami. Mallaqa qabaattee naan hin deemta, hin qabanne taanaan hin hafta. Sii galee sun sa'aatii sani baay'isawee. Amma irratti as biratti waan an dubbachuu barbaadu takka ta'a ammaa tanaa walitti kaaseetiin jechaadha. Nu sa'aa san Rabbiin nu anjessee baaneetiin hin jira. Garuu yeroo har'aa tanarratti otoo ilaallu, ijoollee hedduutu baheetiin hafaatiin hin jira. Wallaahi nama hedduu, ijoollee xiqqoo waggaa 14, waggaa 13 tana bahaatiin hin jira. Maal akka isaan yaadan hin beeku. Ani baay'isawee waan kana irratti ani wanni ani haasayuu barbaadu bakka tanatti isoo dubbii hin dheerassin wanni ani dubbachuu barbaadu takka bicha jira. Nama yaada qabuuf wanni tun gahaadha jedheetiin yaada sii galee. Dubbiin takka bara yoo xiqqaatte waa hedduuf keessaa qabdi. Innis waan ani jecha barbaadu, guyyaan isin haadha teessanii fi abbaa keessan osoo isaan jiran ajjeestan, guyyaa miila keessan biyya teessan, haadha teessan, abbaa keessan biraa baafattan. Waan isaan hin qabne hin qaban jettanii sammuu keessan bichaan mari'attanii rakkoo mee keessa haadhaaf abbaan isaanii osoo jiran isaan hin beekan waan tana. Haadha tiyyan tuna baasa, abbaa keen na baasa jettanii biyya faranjii jannataa miti kabitachuu achi deemaatiin hin jirtan sun. Kanaa jettanii haadhaaf abbaa keessan mana keessaa baastanii ala hin bulchinaa, nama ittiin kolfisiisinaa. Haadhaa fi abbaa keessanillee hin salphisinaa. Jirullee jiruudha, ta keessa jirtanillee jiruudha. Bahuu fi dhiisuu keessaniyyuu san Rabbiitu beeka sii galeeraami. Sa'aatii ammaa kanatti wallaahi laazimaan akkana akkana jedhee sitti dubbadhu, obboleessa kee irratti xiqqaa, obboleessa kee xiqqaa ka zamaan achi bahetu jira. Waa meeqa akka sa'a san challenge godheen jira ofirraa yoo dubbadhe taate jechaadha. Nama hedduu jira, namni mana itti gurguratee, lafatti gurguratee, makiinaatti gurguratee ofii isaatii ala baheetiin taa'u jira. Inni haadhaaf abbaan ala bahanii ta'an tokko baheetiin isoo sunuyyuu bakka hin gahin ka duubaan bahu jira. Ani wanni an dubbadhu takka yoo ka jiraatu, please waan kanarraa dhaabadha. Sa'aatiin ammaa kunillee sa'aatii bareedaa miti. Sa'aatii ilmi namaa itti gurguramu akka shaqalaatti. Ani sirra atarrafeetiin gurguradha, inni ati immoo isarra atarrafteetiin sa'aatii itti gurguratu irra jira sii galee raami. Akka gabraatti. Miiliyanaani malee ammatti birrii xiqqoodhaan bahuu hin dandeettu. Haadhaaf abbaan keessumaa birrii san qabaachuu isaanii maalitti beekta? Sii galee wanni kun osoo irratti mari'atamee, irra haasahamee akka biyyaatti ta'eetiin jechaadha. Wanna kana osoo karaa wahii cufameetiin karaa cufsiisu ta'e hedduu das na jedha. Ani walumaa galatti akkuma isin dubbadhe, guyyaan isin haadha keessanii fi abbaa keessan ajjeestan osoo isaan jiruun jiran, guyyaa isin miila keessan biyya teessanii haadha teessan biraa baastan. Haadha teessan biraa baastanii, abbaa keessan biraa baastanii, haadha tiyya jaaladha, abbaa kiyya jaaladhaan hin jirtu. Dhugaan jirtu tanuma. Tana nama beekuuf waa hedduu of keessaa qabdi jedheetiin yaada. Waan biraa haasaa baay'isuullee hin taatu jechuudha barbaadeetiin. Dubbii nama galuuf dubbii dhama qabduudha. Namni gorfamuu danda'u jecha kanaan yookaan ammoo haasaa kanaan gorfamuu danda'a. Please hundi keessaniyyuu, anaa fi Najaashii miti namni isinitti himaa jiru. Nama karaa kana deemee argee, nama namni isaa deemee argee, namni isaa irraa miidhamee arge kana isatu isinitti himaa jira. Please haga danda'ameen haga san namnummaan hafeeyyuu, namnummaa hin deemin kaafeeyyuu jechuudha. Ka deemee silaa karaa jiru inni deemaa jira. As biratti maaltu jira beektaa? Wanta nama tokko achii dawwalteetiin si gaafatan, taa'i karaan kun bareedaa miti jettaan. Ofii isaatii achi baheetiin nu akkana jedha waan jedhamu takka jira ilma namaa tana keessa. Anaan haga bahutti osoo as jiru sanii nama wayitii bilbilee achi jira, waan kana yaadeetiin hin jira. Wanni takka garuu ka beektu yoo miila hankee biyya tana keessaa baafatte qofa. Agartee qofa. Guyyaa dararaan sun sirra gahe waan tana yaadattu. Si galeeraame. Oota si ilaalan Awurooppaa tana waan birri zaaqan wayiitti fakkaata. Nu hundi kennayyuu an by the way waan an dubbadhu takka isinii haa himu. Dubbii fakkeessee irra fiiguu hin barbaadu. Biyyaan baatee dhufee Awurooppaa jedhan sanii dhufe, si galeeraame. Irra isinii fiiguu hin barbaadu, dubbii haqaa wayii isinii dubbachuu barbaade isinis. Homaa wanni birrii lafaa guuran hin jiru biyya sanitti. Harree taatee hojjetta. Waan harree taatee achi hojjettu sanis harree taatee hojjette, jijjiiramni achi jiru sun san caala sitti hin jijjiiramte jechuu barbaadeetiin, sii galeeraami. Kanaafiyyuu please, isin hundi keessaniyyuu rabbii keessan yoo ka sodaattan taate, jechi sun yoo manama takkallee ta'u karaa kanarraa kan hir'isu yoo ka ta'u taate, haadhaa fi abbaa keessan hin boochisina. Bakka waan hin dubbadhu hin jiru. Haadhaa fi abbaa keessan nama ittiin kolfisiisina. Tanuma waan jedhu wallaahi nama hedduutu, wallaahi waa takka sitti himu, wanna obboleessi kee xiqqaan naan jedhe sitti himu. Waan na seentee na keessaa bahuu diddee takka si himashii. Mucaa wayitu bahe, hiriyyaa obboleessa kiyya xiqqaati. Innaa mucaan kun bahee chooman haati hin duute. Sababa inni duute beektaa? Sababa mucaa sanii duute. Jechaan baxxaan bichaa Rifachuudhaan maal? Dhiisaa bakka kalaas. Homaa isiniin godhu. Haadha san lubbuu isaa deebisuu hin dandeettu. Abadan. Bakka. Sarkaan tariin haatan ta'e, abbaan kee sarkaan tariin. Wallaahi sababa guyyaa ati asii baate haatan ta'e dhukkubsatteetti kalaas. Dhukkuba namni hin argineef dhukkubsatteetiin hin jirti. Bakka tanuma isin himaa. Dhukkuba qoricha hin qabne. Namni dhuguma haadha tee jaalatu, abbaa kee jaalatu, sa'aa kanatti biyya tee gadi hin dhiisin. Bakka tanuma bannaatan. Ani wallaahi waan kana keessa yoo haasa'e jechaadha, waa badduu zafaaqee haasa'uu danda'a. Garuu hin barbaadu. Nama galuuf akkanattu hin galu. Bakka tanuma jechuu barbaadeetiniin. Arguun amanuudha. Akkuma inni kaase, nu warra yaadaan isinitti himu osoo hin taane, warra qaamaan karaa kana bahee deebi'etu isinitti hima waan taateef, sababa ilma tokkoo maatii warraa guutuun mana gurguratee akka qodaa moofee faca'ee dirretti madaqee jiraata, jireenya hin jirretti jechuudha. Abbaan mana gurguratee har'a keessaa bahee yoo harka namaa ka eeggatu ta'e, ormi na kanu fixuuf birrii san bareeti, lafeen hin dhabamtu balbala sareeti jechaaf har'allee nutti deddeebi'aa jiran malee, godaansi kan duruu nuuf gahaadha jechuudha. Osoo dhuguma godaansatti namni dhumuudhaan ka bu'aa fidu taate, ijoollee Baalee ka karaa kanatti hiriyyaa isaa ka isaan biraa dhumantu gatii qaba jechuudha karaa kanatti. Kanaaf dhaloonni haaroyni akka hin baqannee, jijjiirama baqaan eenyunuun arganne waan jedhu kana Ridiin gadi fageenyaan nuu kaasaa jira waan taateef, kana booda haati nama dhalte ih jettee nama dhaltee har'allee ih jettee yeroo namaaf boottutti ilma tokkoof jechuudha. Tokko namni addunyaa kanarra kan jiraachuu danda'u yoo haadhaa olitti wanni addunyaa kanarratti filatamaan maa'in? Jira. Gaafa haati kee rakkataa siif jecha wayititee, wanni kee lafarra daa'imsiisaa, suuraa kee lafarra daa'imsiisaa, miila duubatti hidhanii viidiyoo kallattiin isirratti ergan. Yooma achiyyuu baay'ee kana jireenyuu namaa jijjiiramee namaa taru taate, haadha namaa ta akkana taatu argaa akkaatama namni itti boru jireenya keessatti maatiillee horatee itti jiraatu an na dhiba jechuudha akka kiyyatti. Yoo akka nu marti jaalanutti haadha namni ka jaalatu taate jechuu barbaade. Kanaaf maaluma siin jedha, hiyyeessi rabbitti ijoollee Oromoo ol guurte qabritti, dafii ilmaan tee nagayyaasi awwaalaa, waraabessa gogaa namaa uffatee taa'u dubbadhu dallaala jennaan warra karaa kanatti nama keenya Nama keenyallee akkas miidhaa jiru kanaan jechuu barbaade. Kanaaf. Akkasuma jarri viidiyoo ijoollee tumaa akkasitti haadhatti erganii haadha garaa raasanii, osoo viidiyoo haadhaallee waraabanii asii achitti achi erganii ammoo san caala garaa raasuu danda'a jedhee yaada. Garuu uummanni sun uummata garaa raafamullee miti. Uummata warra sirra si kaa'ee qawwee sirratti wanni ta'u uummanni sun Shaakalu. Sirra isaa shaakalu. Ilma namaa muka godhanii asirra haayilaandii si kaa'anii sammuu kee irratti barbaade iddoo ta'e barbaade barbaade xa si godhu si keessa si galeera. Yeroo kana, yeroo ammaa kanatti ammoo namni akka daldalaatti bitamu jechuun, akka gabraatti gurguramu jechuun, namni si argate akka nama Hin gurguramtu. Arabni tokko yoo si argate Si gurgurateera. akka waan doolaara argateetti gammadaa jedhama. Yaa. Amma keessattuu namni amma karaa kana baafate awwalumayyuu ani hin beeku wallaahi. Iddoo ofii faradeetiin jecha. Isaa kana namni deemu tokkoffaa achillee bahee osuma rabbuu baasee achillee bahee sa'aatii kanatti sa'aatii Awurooppaan uummata itti jibbite. Ijoolleen amma haaraa baate hedduutu jira Awurooppaa kana keessa jechaadha. Waraqaa even waraqaa qalaalii argachuu hin dandeettu. Ammatti. Ammatti baateellee ima tasaqaayyaata khalaas. Kam keessayyuu deemati. Waraqaa wanni awwalatti hojii wanni ammalatti ijji ijji wanni si takka iyyuu hin jiru jechuudha barbaadeetiin. Harka harkaan wanni marti akkana ta'u sun hin jiru, sun kijiba. Suni kijiba. Ganaa kaamp waggaa 2-3 aga siistama keessa seentuutti waggaa 2-3 sitti wanni hin ta'a. Kanaa jechaati. Birrii borsuttuuf ganaa haadhaaf abbaan kee maaliif boocista? Yoo si jiraatan wayyu. Mallaqni hin dhuftiin tartii bara. Asillee yoo teettiin hin jettaa bara. Waliin tarreen jiru. Garuu guyyaa haadhaaf abbaan kan keessa harkaa taran deebisuu hin dandeettu. Bro. Umrii kee guutuu seenaadha. Yaa seenaa ofitti hin tahina. Ilmi namaa namallee hin kijiba garuu of kijibuu hin danda'u. Bar namallee hin kijibdaati. Beekamaadha. Garuu of kijibuu hin dandeettu. Ka ati of hin kijibne sun immoo si miidha. Si keessa gogee si miidha si galee. Baafachuuf hin saalfatta. Namni iyyuu si hin dhageeffatu waan akkanaa kana. Haadha kan kee ajjeestee abbaa kan kee ajjeestee ati maal itti baafatta ba'allaa. Kanuma wanni gorsi karaa Liibiyaa kana irratti waliidhaan. Wamaa wanni biraa hin jiru. Argaatiin hin jira martuu. Nama meeqa ajjeesanii warra ergan hin beektanii kan amma isin. Beekama. Ajjeesaniiti namni warra argan hin jiru. Footoo. Ajjeesanii zamana hin jiru. Mallaqni illee isin baasa baay'ee. Wallahi maaliif bakka kana wanni dubbachuu barbaade waa haasa'uu hin barbaadu. Garuu mallaqni illee karaa kana isin baasu. Sa'aatii ammaa kanatti. Haga barbaadde yoo mallaqa qabaatte jechaadha. Karaa kanatti qabamtee hin jennaan ulfaataadha bro. Akka jedhan tanaa miti wanni marti. Maraafiyyuu namni irraa fayyadamu asitti irraa fayyadamuu danda'a. Jecha kanaan irraa fayyadamuu danda'a. By the way, namni ijoolleen baay'een wanni isin itti baateef sitti haaman. Kaati na gaafatte waluma qabate jechuu barbaadeetiniini. Rakkoon kun. Fotoma kaaneetiin yoo ta'u walaasan. Wallaan sababa waan kanaaf Feesbuuka dhiiseera. Facebook kan fayyadamu. Feesbuuka sababa waan kanaaf fotoolee gadi dhiisu maalillee jedhu zahmaallee godhu. Waggaatti footoo tafaa akka dhiisa waan wahiitiif. Maaliif namni hedduun namni biyya keessaa Feesbuuka waan fayyadamuuf yoo ta'u uffata uffanneetiin fotoo gad dhiisnu waanuma jiruun sun akkasi bareeddu wayiitti fakkaata ilma namaa. Sababa saniidhaan ijoollee hedduun baateetiin hin jirti jedhee yaada. Sii galeeraami. Sababa saniitiin namni hedduun bahee jira jedheetiin yaada. Sababa Garuu fotoo ati nama sababa fotoo achi sababa fotoo achi gadhiifamee namni bakka uffateetuma gadhiifamu sani. Ila kaan inni gadi fageenyaan kaase waan taateef irra baay'een nama amma nama achi bahee sila kana mara achi baatanii wayititee fotoo gadhiistanii dhaloonni isin duubaa kun godaanee biyyarraa deemu kanatti kanuma mara jireenyi biyya achii sun akkuma namni asii ilaalee isin laalee deemu kana isinitti tole moo akkamii waan jedhu kana mee haa kaasu. Ee sun amma yaada Target, gaarii. ee. Gaafii gaarii. Salaan gaafii gaarii na gaafatte. Maali beektaa? Jiruun biyya ambaa sun feekiidha. Sooshaal miidiyaan baay'isee yeroo hedduu feekiidha. Fake. Miti? Akkasuma sunillee. Akkuma sooshaal miidiyaa kana jiruun biyya sanillee namoonni hedduun akka achi jiran san hin jiran. Achitti sammuudhaan hin miidhamta baay'isee biyya ambaa kanatti. Humnaan hin miidhamta. Baaneef hin deebinuuf hin jiran biyya san keessa. Baaneerra haa. Biyya ambaatti waa deebita baateerta. Yaa baateerta. Bakka baateerta hin jirtaa hin jiraatta. Garuu wanni akka fotoo sun hin jirtu bro. Wanni akka fotoo sun ji'atti fotoo takkaa taate yookaan akka harree xagarratti ni hojjeta. Shintibeetii dhiixa yoo ta'e qaansiraa asitti uummanni tuffatu hojjeta. Algaa afta. Ka barate barumsa isaatiin hojjeta. Kun kaartuuniin baa baateetiniin bro. Akkasi xagarrareetiniin wataraa haifatu bakka guyyama takka ofii dasaa namni bara wata waa tokko xagarrareetiniin hojjetu guyyaa takka bakka amee ofumaa kiyyaayyuu ufaa laalu ofiin hin jedhu. Waayituma akka isaan fotoo ka'eetiniin gadhiisa uummanni. Malee guyyaa boqonnaa guyyaan hundi isa akkasi bareedeefiitii miti. Guyyaa boqonnaa fa'a. Ofuma shawwanna. Ofuma shawwadaa jiraataatiin hin jira ofi jechuu barbaadeetiniin. Malee akka fotoo irraa san akka sooshaal miidiyaa irraa san jiruun akkasii hin jirtu. Sun kijiba. Waliigalatti suni kijiba dhibbaan dhibbatti. Wanni akka fotoo real lifeidhaan hin jiru jechuu barbaadeetiniin. Okay, Gaafiin Gaafiin keessi keessi sii deebi'eera. Gaafiin kiyya naa deebi'e. Dhuguma jechuun namni baay'een akkasitti yaaduu danda'a. Hin Ima danda'a. ima yaadaayyuu. Ima yaadaayyuu. Sirrimatti yaada. Yaa. Wannummaan akkanatti nama wal jala oofeyyuu waan san dhugaa se'uu isaati. Haala. Hin jiru sun. Hin jiru hin jiru. Mee ati normaalii jireenya baqattummaa keessa jirtanii ammaaf garuu waraqaa argattanii abbaa biyyummaa fudhattanii jirtan. Yaa. Yeroo itti jireenya baqattummaa keessa jirtanitti achumaan atis bultii ijaartee jirta. Sirrii. Akkasiin Ee. akkami jireenya addatuun ulfaataa baqattummaa waliin maatii waliin hoo akkami baqattummaa fi maatii waliin akkam ture? Sa'aatiin keenya sanii fi sa'aatiin ammaa tokko miti. Sa'aatiin illee bara akkuma faranjiin time is gold jettee mikinoo akkasuma. Sa'aatiin sunii fi waggaa 10 turaatii fi amma biyyi tun waggaa 10 turaa fi amma takka Tokko miti. akkasuma sunillee. Rabbiin biraa achi hin jiru. Rabbuma tokkottu bakka Kanumatu. hundaa jira. Awurooppaallee ka jiru rabbuma as jiru. Ka asillee jiru rabbuma as jiru jecha. Sii galee rabbuma tokkuma. Akkuma san taate Ardiilleen. ardiilleen takkuma sii galee Samiilleen rabbi. tanuma. Sammuttuu garagara. Ilmi namaa martuu sammuu garagaraa qabaa miti. Samiilleen tanuma. Sababa sanii sa'aatii sanii fi sa'aatiin kun tokko miti. Sa'aatii nageenyaa dhufnu nu. Sa'aatii akkamii dhufne beektan baay'ee Awurooppaa sana. Akkanas ilaalanii karaarraa haaraa itti fakkaattee nama waan barbaade ibsaa sanitti bakka yoo ati baay'ee waggaa 18 gadi ture noota underage ture jechaadha. Sa'aa san sa'aatii inkibikaabeeti. Sa'aatiitis Bakka kunuunsa. Waggaa 18 jala taateetiin hin jennaaniin raahaadha jiruun ta'e. Wallaahi, life bareeda ture sa'aatiin sun, akkuma sin jedha. Amma garuu poolisiin karaa si argitee bara. Eessa deemtu, kottu jetteetiin si qabatti. Ati haara jetteetiin jecha control sun. Amma so'ate dhuftee abbaa kanaa namni sin jedhu hin jiru. Abbaa makanaa hin barbaadan nama si galeeraan. Sa'aatii sanii fi sa'aatiin kun tokkollee miti, tokkollee ta'uu hin danda'u sa'aatii sanii fi sa'aatiin kun. Sa'aatiin nuti baane sa'aatii rahmataati. Sa'aatii biyya ambaa san keessattuyyuu sa'aatii rahmataati. As haa deebisu, gara biyyaatti as haa deebinuuti. Ijoollee karaa baharaa deemaa jirtuuf, namootuma dura achi bahanii fotoo gadhiisan kana qofaa fi yaada isaan mataa keessatti uumamee isaan dalagaa jiran kana qofa moo maatiirraallee rakkoon jira jettee? Rakkoon maatiin jira. Hedduu rakkoon maatii jira. Rakkoon maatii immoo hedduma jira. Namni karaa kana bahu akka ani yaadutti sun kan nama biraan beeku. Kan ani yaadu garuu tokkoffaa qibxatiin nama baasa. Quufa. Tokko quufa baasa. Tokko warra baasa. Tokko rakkoo baasa. Sii galeeraami. Ka quufni baasu kuni osuma waan hundaa qabu ijoolleen sossobdeetiin hin baasti. Bara osoo waan hundaa qabu asumatti iyyuu jiruu isaa raayifii isaa osoo warri illee habtii bareeda qabu. Osoo innuu qaba. Osoo innuu hojii ofii hojjetu lafuma ka'eetiin Awurooppaa mataan osoo gubbaanuu bara viizaa bitatee deemuu danda'u, sheexaanuma ijoolleen taateetiin jechaadha baasti. Suni qofatu isa baase. Osoo asittuu bara jiruu achii hin caalaan asitti jiraachuu danda'u. Osoo danda'u. Kan warra asii deebi'a. Warri akkamitti baasaa kennaman jettu jechaadha. Ani maalitti amana beektaa? Abbaan tokko ilma ofii wajjin gattaa'ee haasa'uu qaba. Si galee? Ati abbaa kee taatee ani ilma hankee tahee yoo ati na wajjin hin haasofne taate. Si galee, ati waan wahii, fakkeenyaaf maal jechuu barbaade, warra baasa keessan jedhu. Ooyita amman osoo amma waa naa godhu isin jedhe naan gootu duuba. Likki miila kee hin baasne lafa na gurgurataarta. Sa'aatiin as jiru kana osoo inni oota waa naa godhu isin jedhe san, hayyee ilma kiyya. Amma hin qabu. Sa'aatii waa argadhetti waan kana sii godha. Rabbi jedhii karaa kanarraa hin deemin. Si harkaa du'a. Osoo jedheeni abbaan ilma ofii wajjin akkana gataa'ee haasahee. Nama akkasitti deebi'e waan beekuuf baay'isawee. Akkana wajjin taa'ee haasa'ee. Waliin haasa'u. Wallaahi, nama karaa gubbaatiin karaan dhumatee fi ani abbaa kiyya gatee hin deemu jedhe beekaan. Nagattee hin deemin jedheeni abbaan. Eenyuun nagattee deemte jedheeni. Sii galee, sun gubbaadhaan laal. Ka jalaallee osoo ilma kiyya amma mallaqa hin qabu harkaa. Argaatiin hin jirta jiruu tiyya tana. Guyyaa Rabbiin nu bal'ise waan akkanaa sii godha. Hojjetaatiin hin jira, ammaaf waan xabshii kiisiin kan keessan googini. Jedhee fi isa waamama kanneen fi abbaan hiriyaa wajjin. Tasgabbiise. Ee, tasgabbiidhaan malee ootati waan deema safara kana leeba jedhee loluu abaate. Tokkoffaa oota abbaan akkaa namaa jedhu ijoollee suusitti achi tarti. Lammaffaa qooyi jedheetiin hin kama irreedheetiin hin kama biyyaa bahu jira. Kanaaf warri wanni guddaa taphachuu danda'a jechuudha barbaadeetiin. Ilma ofii wajjin gaduma taa'eetiin akkana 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 narraa hin deemin. Guyyaa wayii waasii godha. Bakka lafa akkanaatti akkan qaba, akkana akkana godheetiin waasii godha. Ammatti garuu homaa harkaa hin qabu. Yaa ilma kiyya nan salphisin. Yoo jedhee mara koo qabame. Ilma isaati. Ilma isaatiin waliin gadi bu'ee. Wanni isarraa hir'atu hin jiru. Wanni isarraa hir'atu jira. Waan osoo inni deemee dhabutu caala. Bakka tana jedhaan. Tamiif tam siime amma ta quufaatii fi Fi ta maatiiti. Tamtu ana hafe. Rakkoo. Ta rakkoo. Tokko dammoo ka rakkoo kun immoo osoo warruu waan qabu innuu rakkoo si galee. Waluma asittuu jireenyi rakkoo. Jarreenyummaanuu rakkoo, ijoolleen maan sossobdee tabaastu jira. Ijoolleen maan sossobdee bara tabaastu akkasuma waan argeef yaadda. Mucaa tokko asumaan si hima waan kana irratti. Mucaa tokko bahe. Inni akkamitti akka rakkatanii baasan mucaa sana hin beeka. Maqaa dhawwan barbaadu. Akkamitti akka rakkatanii baasan osoo beeku bahee wata ji'a takka duubaan naa bahe. Homaa harkaan qabu bara warri. Kanattu jira. Kanaafuu waliigala wanni isin jechuu barbaade, abbaan ilma ofii wajjin gattaa'ee haasa'uun waa hedduu jijjiira. Waa hedduu, takka lama kan jenne. Osoo abbaan ilma ofii wajjin gattaa'ee haasa'e wanni hedduun hin jijjiirama jedheetiin yaada. Kan qibxatiin nu qibxatiin ba'e garuu kan warra rakkootii fi maaliin kunniin abbaan ilma ofii wajjin taa'ee haasa'uun Barbaachisaadha. Hedduu barbaachisaadha. Dirqamaayyuu. Dirqama. Dirqama generation ammaa kana keessatti wanni kun dirqama. Generation duraaniitiin ijoollee ofii guddisuu dhaabuu warri. Generation duraaniitiin bara. Abboota generation abboota kennaatii fi generation har'aa takka Tokko. tokkoo miti. Garuu nama keenyarra wanni jiru tokko maaltu jira beektaa? Generation abboota keenyaa saniin nu jiraadhaa waan jedhamu takka jira. Sun hin taatu generation ammaa kana keessatti. Taa'anii waliin haasayuu, haadhaa fi ilmi, abbaa fi ilmi jecha. Miiraan osoo hin taane mariin waa murteessuu jechuudha. Kana walii galatti marii waa murteessuun miiraanii miti. Loluuni osoo hin taane ilma ofii teessisee akka hiriyaatti wajjin haasayuun. Baay'ee waa hedduu jijjiira. Jijjiirillee nama jijjiiree argeellee waan qabatamaa waan kana argeef. Kanaaf ani maatiidha wanni dhaamu, ijoollee teessan osoo isaan isinirraa hin bahin yoo waa gochuu fi ka barbaadan taate, osoo isaan sa'aatiin isaanii gaheetiin hin jira, yoo waayuu harkaan hin qaban waan akkana harkaan qabu jedhaanii, yoo harkaa qabaattan osoo isaan lubbuun jiran waa godhaafi. Dhaga'e ka abbaan gurbaa kana ilma isaa wayita inni biyyaa deemu mana gurgurataa, birrii itti ergitan wayita biyya jiru naa baradhuun jedhaa, naa hojjedhuun jedhaa, dumbulloo daalacha ittiin kennitan jedhaa jira Ridiin. Kana ijoollee qofa osoo hin taane akka abbaan ijoolleellee rakkoo qabu hime. Kaan ammootu irra baay'ee namaa akka quufni biyyaa baasu argaa jira. Nama sin geenne si ergate jechuudha. Fakkeenyaaf, ati qabeenya qabdu kana dhiistee asitti keessaa baate, nama barate gatii qaba jedhan achumattu. Nama barate gatii qaba. Malee kun jireenyi akka suurarraa akka hin ta'in illee fageenyaan nu kaase waan taateef, kun hojii asitti hojjetanuu kan hin geenye hojjechaa jira waan jedhu kana nu kaaseera waan taateef. Kanaaf har'a ammootu kutaa 8 osoo hin fixin biyya ambaallee bahee namni barnootaan malatti hojii argachuu yoo hin dandeenye rakkoodha. Tokko maatiin irraa hin hoffolle, birriin karaa kanatti dhumate, inni achi bahee manuma warrarraa gurgure san ijaaruu miti. Ittuun siqu. Ittuu siquumi mana warra kanarraa kiraa kafaluu hin dandeenye. Kana waan taateef biyya ambaallee jireenyi akkuma Rabbi fedhe jedhaa jiraa Ridiin. Mee kanatti bara 2017 san nu amma 2007. 2007 san guyyaa taateen hagas gahu uumame Oromiyaa keessatti jechuudha. Baale qofa osoo hin taane naannoo hedduutti illee dukkaanni galee dukkaanaaf namni kara itti bahe dhabeetu jira jechuudha. Isin tokko duubatti illee haftan, kallattiin achi jirtanii taatee yeroo sanii keessa jirtanii tarraftanii haftammoo, duubatti haftanii baatammoo, baatanii dura achi jirtammoo, mee guyyaan sun nu warra asiirra isin warra naannoo san jirutu irra itti dhiyoo jira, mee akkam ture? Nu baaneetiin baay'ee wanni sun keessattuu ijoolleen Baalee, keessattuu Baalee keessaa Roobe waan jedheef qaba. Sa'a san baay'ee dooniin teenya baatee ji'a 2 booda wanni sun ka ta'e. Dooniin teenya baatee nu ijoollee Roobee nama 40 wajjin baanee, nama 40 iyyuu jechaadha. Lekka wayita nu Xaaliyaanii kana geenyu jechaadha. Roobe guutummattu Xaaliyaana keessa jira. Kuun achiin bee kuun soomana. Atilee dhufte soomana, atilee dhufte walii jala sii galee. Jecha Roobe guutuun oolsan. Bakka kamaasii wal argine haa ta'u achitti wal argine. Sii galeera jechaan na ajaa'iba hedduu. Sanittuu wanni guddaa wayii ture sii galee. Martuu Xaaliyaana Hoseen Roomaatti achitti wanni taane Roobi guutummaa achi jira. Roobi guutummaa nuu isaa sanitti achi booda arginu bootee qaqqabannee, kuun Ingiliiziin seenee, kuun bakka ofii gaggee. Bakka ga'e. Ji'a 2 booda wanni kun ta'e duuba. Ijoolleen nu geggeessite baay'ee achi keessaa ijoolleen nu duubaa santu qaxxaa'ee dooniin baate nurraan tartee doonii san. Na Rabbi hin goone. Hin goone. Si galee ka du'eef Rabbiin haa araaramuu fi. Yeroo sanitti akka gaaffiisaatti yeroo sanitti asitti dukkaanni dhaabamee baay'ee onnoo ture. Isin hoo warri achii gadda akkamiirra turtan jechuu barbaadetti. Sa'a sanitti namni hedduunu ta'u ofiitiif haaraya. Akka ammaa kanaa miti. Wanni marti. Nullee haaraa. Ati haaraya taatee ani haaraya ta'ee maal walii himname anaaf si. Zeeroon zeeroo akkuma jedhamtu san jecha asii galeeraami. Homaa wanni martuu gadduma gaddu achitti ijoollee beeku achi keessa laxxafeetuma booyu achitti wanni inni godhe takka iyyuu hin jiru. Haan ofirraa kaaseetiin. Xiyyaafuu ganaa achi baheetiin hin jira. Kuni bar du'ee doonni akkanaa jiidee malee homaa wanni taateen jiru. Garuu amma irratti soo deebine sii galee anu akka afoosha qabnaa, akka Baalee akka Roobeetti afoosha guddatu jira. Biyya nu keessa jiru keessatti jechaadha. Sila amma irratti wanta akkas ta'e waa tokko iyyuu gochuu dandeenya. Osoo yeroo kana ta'e. Mooraalii qabnaa, namattu gurmii tokko qabna sii galee rami. Waa sanitti garuu homaa wanni jiru hin jiru jechuudha barbaadeetiin. Akka amma jirtan kana osoo yeroo san jiraattanii. Yeroo san gurmii hin qabdanii, isin martuu faffacaatanii biyya ambaa keessa jirtanii, akka eelee cabxeetti martuu achi bahee faffaca'e waan taateef, har'a mootuu gurmooytan baay'een namaa gara social mediaatiin illee maan taane biyya biyyallee haa jiraatu achi keessatti guruppii qabdan jechuudha, gurmuu qabdan. Gurmuu qabdan kana irratti hiriyoota keessan ka karaa kana waliin deemtanii carraan doonii wal duraa duubatti isin hambisee karaa kanatti doonii guyyaa sanii keessa dha'ananii dhuman hedduu jira waan taateef, maatiin isaanii mana itti gurguratee yeroo sanitti gatiin haga ammaa kanallee ol ka'uu baatu birrii yeroo sanillee manuma nama gurgursiisa. Mana itti gurguratee keessaa bahee ilmallee bakka kanatti dhabe. Maatii sanoo hin gargaarra jettanii wanni yaaddan jira? Walla dhugaa dubbachuuf homaa. Guruppiitti. Maaliif wanni kana kan isin jechuu barbaade, akkuma isin jedhe sa'aatiin waa hedduu jijjiira. Sa'aan sun akkuma isin jedhe sa'aatii nu amma irratti wal akkasitti powerii kennaafuu hin qabnu. Kanaafuu mallaqa hin arganna, namoonni arginu kaampii jira. Baay'ee haga masmara horii irra deebituuf sa'aatii hedduu sitti ol wanni ta'a. Wayitaata masmara irra deebitu keessa biraatti duubaan si eegan san dagatte iyyuu ati. Unkaan kan maatii nama biraa sanii miti. Kan maatii keetiitti iyyuu kan waliin cinqamtee iyyuu dagatteetti ni jirta. Sani cinqamta mo'ati kan nama si biraa dhumate cinqamta. Ka tare innuu tare jedheetuma namni kama ofiittu iyyuu maatiin kiyyee waan akkanaa na gurgurate, waan akkanaa na baase, isuma gammachiisuu gattaa malee namni martu focus ofuma ilma namaa kamuu awwala of jaalataa Awwala miti. of jaalatu. Si galee namni waan san yaadatu hin jiru, maaliif si kijibaame. Garuu akka nama tokkootti, akka ijoollee Baaleetti, akka ijoollee Roobeetti maal hojjettan ammayyuu hagammaatti yoo hojjetu taate, waa hedduu hojjenne jedhee kaasuu hin danda'an. Batalee ijoolleen Jarmanii. Ani gaafii addaa si qaba kanarratti jechuudha waliigalatti. Walumaa galatti hagammaatti wanni haasaa turre waa'ee karaa Liibiyaati. Baay'ee waan nama gaddisiisuu fi waan nama naasisuudha. Seenaa nama keessaa hin baane. Haga ammaatti ammoo ka addaan hin citin kana kan nama biraa gaddi keessaa dhagahamu jechuudha. Hayyee, ammatti ijoolleen Baalee, ijoolleen keessattuu ijoolleen Roobee warri Jarmanii jirtanii maalirra jirtanii, maal dalagaa jirtan waan jedhu gaaffii addatti naa deebisuu barbaade. Amma irratti miti, tureeraa kun, si galee, kana warroonni beekan hin beekan. Akka biyyattii Roobee tanatti sa'aatii waa galanitti callisneetiin hin beeknu. Akka ijoollee Roobee sin jedhaan. Tokkoffaratti lulluqii asirra godhame karaarraa ofii kiyyaa mallaqa guuree ergeen, mallaqa guddaa ergeera. Lulluqii sun Milkaa'e. kan milkaa'e sababa ijoollee Jarmanii saniitiin akkanaa jedhu. Lammaffaratti sheekota baay'ee nu qaraasise. Si galeeraa, midamoonni isaanii ka xiqqaate ka xurataa bahanii maal jedhaniif waggoota hedduudhaaf waan barbaachisu. Ji'a ji'aan waan barbaachisu ergaatiin hin ture. Kuni nama beekuuf waan guddaadha jedheetiin ni yaada. Waan qabnurraa, si galee, kan qabnurraa taane waan qabnu kiisii keenya keessa suphataa nu gaafataatiin ijoolleen ji'a ji'aan waan haganaa buusaa sheekotaaf damooza gooneetiin hin jirra. Tunuu waan guddaadha jedheetiin Waan ni yaada. guddaadha. Yoo ammallee afoosha qabna. Namoota waarraa du'aniif achitti gurmii qabna. Afoosha ijoollee Baalee Roobe jedhameetiin jechaadha. Fi naannawa asii jedhamu. Hin qabna afoosha. San irratti osoo namni ta'eetiin achitti du'e qabrii itti bitan yookaan galchuu sanis hin qabna. Gooneellee mucaan tokko ijoollee Roobee ta'eetiin achi qabrii ta'ellee gooneera, achumatti awwaalchifanneerra. Sigalee, afoosha hedduu qabna ijoollee Roobee waan kana irratti dasneedhaan. Martuu osoo afoosha akkasii qabaatee biyya irraa akkasitti qabaatanii Communityn community bareeda godhee akkasi gargaaraatiin hin jirraa jechuu barbaadeetiniin. Namni waan godhu tokko osoo dubbachuu illee baate bareeduma, garuu gaafattaniif. Kana. Wanni Haa gaafanneef haganuma oduu waan bareeda isinirra dhaguuf malee waan biraatiif miti. Tanatti nama tamna. Yeroo hedduu baay'isoo namoonni hin haasa'an hin jiran. Namoonni ijoolleen teenya karaa sirra hin jirtu illee warroonni jedhanii hamatan jiran. Kallattiidhaan tashi isin godhanii osoo hin ta'in yookaan namoota kanneen keessa galchanii osoo hin ta'in, oduu namni alaarraa dhaga'u kunniin waan baay'ee fida. Qilleensi waan baay'ee harkisa jechuudha. Sababa sanii ijoolleen teenya maalirra jirti waan jedhu iyyaafannoodhaan, bifa iyyaafannootiin si gaafanne malee waan biraatiin miti Naa jechuudha. rakkoo. Wanni wahii gaafatamnee waan qubna garii waan bareedaaf waan akkanaatiif akkana akkana godha nun jedhanii wallaa nurraa dhabanii hin beekan. Maashaallah, ammallee Rabbiin isin haa ijaaru. Amiin. Deeggarsa baay'ee akkuma inni kaasu kanatti, fakkeenya tokkummaayyuu qabaatanii akkatti diin Islaamaa jabeessanii aalimman kana ka mana hin qabnetti mana godhaa, ka waan nyaatu yookaan waan irra baay'een namaa bar osoo waan nyaatuu fi waan dhugu hin qabne diin Rabbii kana ifaajuu deema halkan guyyaa. Kanayyuu yaada qabaattanii bira dhaabbachuun waan guddaadha. Tokko kanaa har'a isinirraa dhagahaa jirra. Amma waan baay'ee haasawa bal'aa keessa waa baay'eedhaami. Kanaa har'a isinirraa dhagahaa jirra jechuu ni barbaada. Kanaaf karaa gaafii itti aanu. Maashaallah. Biyya barbaadee deemti. Chaayinaa yoo deemte baay'ee baay'ee jechuu barbaada garaa garaa. Yoo fuudhanii hora fuulduratti jaarmanuu Oromiyaa dheettaa miire. Oromiyaa amma horree bartuu horee baay'annee maalam baay'anneera jira. Isinuu baay'attan. Nuyyuu baay'anneerra. Hin jirte akkasuma Ingiliizii, Norwee maalii kana keessa. Bakkuma marayyuu baay'inaan ijoollee Baalee jira. Maashaallah. Baay'inaan jechaan karaa kanallee deemu ijoollee Baaleeti. Waan baay'ee kaasnee jirra. Waan karaa Liibiyaa baay'ee kaasnee jirra. Waan eegachi baatees baay'ee keessa nuti tuqxeerta. Akkasuma immoo waan ijoolleen keenya irra jiranillee baay'ee haasofnee jirra jechuudha. Mee walumaa galatti iyyuu dhimma bakka sana jiru goolabuu barbaadeeti. Mudannoo addaa deemsa kan kee kana keessatti, imala kan kee kana asii kaatee haga Jarmanii geettee bakka jireenya kee geettutti haga amma turtetti mudannoo addaa jettee qabdu maal qabda? Ani mudannoo ani adda jedhee fudhadhu yookaan tun nama kolfisiisuu illee dhabuu dandeetti yookaan akbaruma mudannoo addaatii waan na ajaa'ibdee illee lama isin hima ishee. Mudannoo lama. Mudannoo lama. Ta karaa Liibiyaa takka ishee haa taatu. Isinii hima, rakkoon qaba, haa baatu har'a. Deemnee deemnee deemnee. Takkaan himni. Eeti haa deemnu, deemnee bakki ittiin harka irra dhiqatan kun hin jiru. Sii galeeraa, zawwanneera teennaaf iyyuu. Bakka kaffenneerraa zeeroo irra jirraa maalii kennin. Harka irra dhiqatan, bakka zimma dhaqanii harka irra dhiqatan kana jiran jiraame ka bootee harka bishaan irra dhiqatan kana. Ani hin argu, arabtichi na duuba dhaabate, sii galee raame. Deemee nagaa hawaa wayii nyaanneeti harka dhiqadhe. Harka dhiqadhee afaan lulluqadhee itti tufe. Achi keessa gasii tufe. Na duuba jira lakkaan. Taal taallaan jedhee abboo. Jechaan bakka naa dhumatte dhaatuma deemee kaashoomina. Harka ofirra marsee akkanatti kaballaa sana yoo bum na godhe jechaadha. Hin jiru sa'aatii wayitiifan. Jechaan ka karaa irratti dhahammaan dhahamee karaa irratti xifiisan bichaadha egaa bakka isaan ga'u sa'a sanitti. Sii galee? Karaa kanatti. Ani hin beekne, garuu inni ani ittuma tufee na dhahe tun takka. Lammaffaa erga Awurooppaa ba'ee waan na mudate takka jira. Awurooppaa tana wata ba'anii ima deemnaa miira jimmannee bara ima deemta wamaa bakka takka rabbiin achi baasee, alhamdulillah, rabbiin karaa sun nu baase, ammallee ima nu fida jennee ima deemna shomna. Deemnee Faransii dhaqee, Faransii irraa Beeljeemiin dhaqee, amma dadhabeetiin hin jira. Bakka bakkoo qubachuu qaba jedheetiin hin jira. Beeljiyeemiin keessa. Ee, bakka dadhabe, birrii illee fixadheetiin hin jira wallaahi. Birrii baay'ee harkaa qabaa ture, fixadhe Beeljeemii tanatti. Amma karaan an deemuu barbaadu karaa Jarmanii tana. Beeljeemii fi Jarmaniin immoo ollaadha, xarafa takka irra jirti, galeeraa wal keessa deddeemti. Ani maaliif kana sii beeka? Beeljeemii sanii amma dhufe xarafa irra jira. Xarafa sana irraa magaalaa Jarmanii seeneera. Tunillee ta xarafaati, sunillee ta xarafaati. Jarmanii seene. Beeljeemii keessaa beektuu balaan. Baasa tireena wayitiin dhufee Jarmanii seene. Wati Jarmanii seenu akkana dhaabadhe laalee amma katamaan tuni. Katamaa fooqii kana soqqaa beetaa illee addatti jira. Oo, takka nama takka irra jiru. Laakki, katamaan tun xiqqaattee katamaa tana caaltu deemaa jedhe. Bari hin beeku kara deemuyyuu. Bichaa katamaa tana caaltu wayii deema deeme. Amma asii fiigee baasoo erge. Fiigee baasan seen karam deemaa, eessa deemaa tana wanna irraa qofa sii qabu hin jiru. Ani katama wayii argee yoo katamaan bareedduu yoo tun hin taatu, bakka katamaan bareedduu wayii waanuma achi siqaniitiin hin jirtu wayii na fakkaata. Adda jira, mobaayilti hin jirtu, wanni takka hin jiran arge. Bicha adda jira. Akkuma rabbi na godhe deema dee fiigaa dhaqeetiin baasumaan ol seen. Wayita baasaan ol seenu amma deema. Baasaan keessa dhaabatee caakkaa caakkaa kana keessa na deema baasni kun coomne. Caakka mee katama tana argu, yaa rabbi katama na baasi. Deema deema deema. Nama lukaan deemu. E, bakka deemee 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 bakka itti baanee mana wayii argee. Ahaa, kama baasni kun naa dhaabate abboo, alhamdulillah, irraa bu'aame yoo hedhu taate. Baasnu adaa bakka dhuma isaatti dhaabate. Kana lama katamaan tana maal jettu abboo, asuma taa'aa iyyuu bakka jedhee dhaabate amma deeme. Ingiliffa illee hin beeku, jalaa waan takka illee hin qabanii. Difratii kana bichaa qaba jaarsi. Dhaqee irraa bu'ee, baasa irraa bu'ee deeme amma. Akkanumatti taa'e. Waa xaraxxara duuba. Wallaahi waan hin beeku, waan rabbiin na keessa kaa'e wayii hin beeku. Namtichi wayii deeme, "This is Germany or Belgium?" jedheen. "This is Belgium" naan jedhe. A'uuzu billah, Belgium dhufee Germany seenee Germany Belgiumitti hin deebi'u. Beeljiyeemiin deebite jechuudha. Amma akka gadi gadi bee fiiguun bakka shoo fiigee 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 fiigee. Lukaan moo? Ee, baasuma sanii deebi'e. Baasuma sanii deebi'ee magaalaa irraa dhufe sanii deebi'ee, achirraan eegas namni akkasii gaggaafadhee, namni tokko bara yoo waa sirra hin gahin waan beektu. Waan beektu. Amma tu waan argeetteef dafee irraa baradhe. Bar doongora irraa barumsan baratta. Ani maal ta'ee mudannoon kiyya waliigalatti wanti isin jirtu barbaadeetiin Beeljeem irraa Jarmanii dhufee katama bareeda soqatti Beeljeem dhufee sanii deebi'e. Deebite. Sii galee, mudannoon tiyya tanaa jechuu barbaadeetiin. Achi booda doongora sanii irraa nin baradhee nama gaggaafachuu eegalee, bakka katamaan guddoon akkana akkana eessa jedhamtee, Firaankfurt naan jedhanii, bakka akkanaatii deeme yaabbadhu naan jedhanii seenee Yaabbattee. Rabbiin achumaan na kaa'e jecha. Wayita karaa deemtan kanatti amma fakkeenyaaf baasa yeroo yaabbattan kanatti kafaltiin isaa hoo akkami? Ah, Tokko beelli hoo? Yoo bakka wata karaa san deemtu shoomana jechaan awwalaa beeta rakkoo saaraa san keessaa yoo gabaan nu ganaa beela nu dhaga'amattee adda. Biyyi caasaa hin qabdu, maa deemtan, eessa deemtan? Hin deemta bakka isin mattee oomata akka jechaan agara poolisii wayii kanneen jennaan ima qabamta. Jechaan wanni kanatu jira, sadaqaan kararra hin jiran, beelooytu walii galatti namni rakkataa gargaaru maaliin kunneen jijjira. Bakkuma wayii gartee shaayii fi daabboo. Garaaf hin rakkattu. Waan garaa kadhattullee ma nyaata, kadhannee illee kararratti baay'ee jira tana keessa yoo deemu mudannoo jettaniif malee isin kadhannee illee, teennee illee, bullee illee, alallee bullee, kaartoonii afannee kararra bullee, maali kanneen. Hayyee, walumaa galatti waan karaa Liibiyaa kana keessaa baanutti. Ee, nu baasa, karaan kun qabeera, nurraa waya isin argina yommuu nurraa baafadha. Garuu waan haga maasuu keessatti irra hedduun namaa gorsa irraa fudhata jedhee yaada. Waan baay'ee Inshallah rabbiin nama sanaa godhu ummata sana. Uummata Ummata dhageeffatu kana ummata dhageeffatu kana. Isin martinuu akka walii qooddan, viidiyoo kana namni hedduun akka dhageeffatee irraa fayyadamu isin jechuu barbaada. Gaaffiiwwan itti aanan gaaffiiwwan bohaarsoo ta'an hedduu jiranii. Isaan keessaa mee gara laayifii keetti deebinu. Waan ilmaan Oromoo, waan ilmaan Baalee baay'ee haasofne. Mee biyya baqaa keessa teettee ati akkamitti? Gara bultiitti dhufte. Ati dhiifama waliin abbaa eenyu sin jedhanii? Abbaa Aishaa. Abbaa Baay'ee Aishaa. riidii naan jechuun abbaa Aishaa yoo naan jedhan sanidha. Badaa jettee wallaahi. Maaliifi ani abbaa Aishaati. Maashaallah. Aishaan tokkoffaa haadha manaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lammaffaa irratti immoo Aishaachaan maqaa haadha tiyyaati. Sii galee osuma isiin lubbuun jirtu maqaa haadha tiyyaatti baafadhe jecha. Hayyee, mee waan maqaa kana irratti booda haasofna. Ati akkamitti gara bultiitti seenuu dandeette achitti? Yaa ilma namaati mi? Hundi keenya iyyuu warra laafii qabna. Yaa. Jechuun Walumaa biyya gala- baqaa ta'uu waliin jechuu barbaadeeti malee. Biyya baqaa wajjin. Keessattuu ijoolleen teenya baay'inaan wayita gara bultiitti seenuu barbaadanii gara biyyaa kana gara bilbilanii mee kee kana waa dhageenyu irra. Akkasii miti kiyya. Kiyya kan namaatiin biraatiin adda jedheetiin yaada. By the way. Haadha manaatii illee seeraan beekaanii malee oluma seenee argeef hin fuune, olumatti jalalee hin fuune. Isiin amantiin isaa amantii biraa turtee, akkaataan itti wal baranne qophii guddaa wayii ture. Qophii isa irratti wal baranne, achi booda karaa jaalalaatti seennee jaalalaan hedduu turreetiin hin jirra. Isiillee xiqqoo turte, anillee xiqqaa ture. Bichaa jaalalaan waggoota Bilbilaan hedduu jechuudha. Jecha waggoota hedduullee jaalalaan dabarsineetiin hin jira. Waggoota aga namni seeraan wal baratee seeraan wal baratu jedhamu keessa jechaadha. Erga wal barannee ilmi namaa kuni bara ani akkamiin amana beektaa, dhiifama naa godhaatiin, kan nama kaanii hin beeku, kiyya beeka waan ta'eef, ilmi namaa tokko kan wal fuudhuu qabu erga wal beeke irraa jedhaan. Erga wal beekte wamaa wal hin gootu waan ta'eef jechaadha. Ani tuni tiyya tanama biraan hin galchu, baay'ee tiyyarraa haasa'e haara sii galee erga wal beeknee waggoota 4 moo 5 waliin turre, achi booda nu kan wal fuune. Erga isiilleen karaa amantaa muslimaatti dhuftee, kan immoo kan godhe ofii kiyyaa naajatti osoo hin taane, waggoota 2 isiidhaaf kannee qo'attee amantaa seeraan beeytee, erga waan kana isiin beeytee bakka ani barbaada sallamuu naan jettee gara Islaamuu barbaada. Islaamuu barbaada riidii naan jettee islaamtee, waggoota 1 2 turreen mallee akkasitti ilmi namaa kun eegasii haraama hojjechuu irra karuma halaalaa deemuu wayyaa miire halaalsifadhee karasiin kara bultii ijaare. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wanni ani jechuu barbaadu takka as biratti jechaadha, karaa nama arga carraa kan naa kennite, yeroo hedduu wanni ani ittiin boonu haati manaa tiyya Obseen jaartii tiyya ta'uu kiyyatti hedduu boona. Bakka waa hedduu naa taateetiin hin jirti, waa hedduu ta'eefiitiin hin jira. Jaalalti jaalala fiqirii kana osoo hin taane, jaalalti tun jaalalti garaa walii laafuu maaliin kun osoo bifa qabaate haadha fakkaata akkuma jedhan san jechaadha. Osoo jaalalti karaa wal fuudhaa karaa fiqirii kun immoo osoo bifa qabaate Obsee fakkaata. Obsee fakkaatedhaan. Maashaallah. Jechaan wanni inni ittiin ibsuun takka isii tanuma. Yeroo baay'ee hin dubbadhuuf ani isiidhaaf baguma carraa kana naa kennite, hin dubbadhuuf, akkanaati nama akkanaati jechuun hin jaaladhu. Nama waa moggosuu kana hin jaaladhu. Isiinuu hin beekti kana, sii galeeraa miti, takkaallee akkana jedhanii hin beeku. Garuu osoo jaalalli sun bifa qabaate isii akka fakkaatu har'a himuu fi barbaada. Haadha manaa tiyya qaalii, hedduu si jaaladha, hedduu si kabajaa, jaalala caala immoo si kabajaa. Naaf galatoomi, waan naa gootu hundaafuu galatoomii isin jecha barbaada. Haadha manaa tiyya Aayishaa naa deetteef illee galatoomii. Bichaa waan isii yoo haasa'e hin fixu. Maashaallah. Yaa. Keessattuu sababa qajeelummaa ati ta'uufiin suni baay'ee waan nama gammachiisudha wallahi. Jechuun nama biraarra seenaa takkaan takkaan dhageenye simarra dhageenye dhiyeessi gaafadhe. Yeroo itti gara islaamummaatti akkasiin dhuftuuf affeertu isiin Guyyaa takka cinqeen hin beeku baay'isee. Naa islaamillee dheen hin beeku. Takkaa gaafadheen hin beeku. Garuu likka wanta namni tokko karaa bultiitti Bultiitti seenu seenu. Amantiin isaa tokko ta'uu akka ta'e hin beeka. Saniif bichaa wajjin mari'adhe. Laali, seeraan qo'adhu, waggaa haganaa taa'i qo'adhu, guyyaa waan kana beekte itti amante koottu, erga isiin qo'atteen booda waan kana Mee kanarratti yaa mee sagantaan gaafa ati haadha manaa kee Obsee irratti onnee isii caccabsitee, isiilleen onnee kee caccabsitee wal boojitanii sun akkam ture? Akkamitti? Sagantaa sun sagantaa akkamii? Sagantaa wayitu hin jiru. Sagantaa irratti wal boojjire hin jiru. Bichaa tureera waan ta'eef jaalalatti orgiseen immoo sila erga sargitti seene. La, erga jaalalatti seentan gaafni akkaataan wal Wal argaa barnoota jalqabaa. keessanii wal argaan jalqabaa akkam turedha? Wal argaan gaafa jalqabaa. Akkam ture mee waraqaa. Dursee Ishii. Dursee situ onnee isii cabsee booji'e moo isitu si Isittu cabsee si isittu na booji'e? booji. Fayyaalummaa qabdi. Teettu caccabe jechuudha. Fayyaalummaa qabdi matiin sun. Wallaahi rabbiin fayyaalettiidha bakka ilmi namaa kun bar yoo illikiin si deeme hin cabduuf, fayyaalummaa yoo si deeme garuu hin cabdaaf. Fayyaalummaa qabdi sii galeera. Anillee isii cabseetiin jira. Isiillee immoo na cabsiteetiin jirti. Daaraa wal goota. Haadha warraa baguma isiin haadha warraa tiyya taate. Maashaallah. Argitan kaa akka irraa barattan jennaan, warroonni haadha warraa keessan yeroo baay'ee isiin intaloo tana maaluma isii godha hamaa isii kaastan, akka Ridiin haadha warraa isaa ufii olitti jaalatu argaatii irraa baradhaa. Akka Baguma haadha warraa daa'imti keessan tiyyallee barattan. haadha akkasii qabaatte. Maashaallah. Wallaahi jechaan ittiin boona yeroo Haadha marayyuu. akkasii qabaachuu isiitti. Ba hedduu ittiin boona. Hedduu hedduu jechaan mi'inaa haadhaa takka tabeetu ati guyyaa daa'ima argatte Daa'ima baay'ee. argatte akkas. Amma Haadha warraa qabdaate? Hin qabu. Hin qabdaami? Mi'inaa haadhaa ka beektu Gaafsanii. Gaafa daa'ima argatte. Daa'ima argatte. Tana mi'inaa haadha maadha akkana galamaleen tun hin jirtu bro, kijiba. Kun kijiba. Tuni kijiba. Garuu guyyaan ati haadha tante mi'inaa haadhaa ta beektu guyyaa fuutee daa'ima argatte, haati manaa tantee sun nama gaarii taateetiin jennaan, haadha ilma ofiitiif akkam akka isiin taatu wayitaati dil jettee raftu isiin kaatee irriba malee teettee sii galee. Walumaa galatti miinaan haadhaa guyyaa daa'ima argatan ka beekan. Ka beekan. Rabbiin warra hin fuudhin bakka tanan isin keessanitti haa mul'isu. Isin taa mul'isu. Nama iddoo himanillee hin galuufi. Isin argitan tana hima agarra. Rabbi isin haa agarsiisu. Isin agarsiisu. Rabbi haa agarsiisu. Nu keessa jira Baay'ee nutti hime, ergaa baay'ee nu dabarse jechuudha asirratti. Anaaf isin osoo wal erga wal agarre gara bultiitti seenne jedhe. Erga wal agarree Wal wal baranne gara bultiitti seenne. Irra baay'een namaa, amma baay'een namaa akkamitti miidhamaa jira? Namichatu biyyuma Arabaa kanarraa jaalatee fuudhe. Bareedaa. Yaa, diddibattee fataa jettee fiffilattee, isiin onlineima kanarra wal baratan. Isiin ka dibatte ka biraati, maqaan isii Haanaan. Akkasuma wal baratanii gaafa kaan wal bira gahanii bultii ijaaran ilma namaati. Yeroo bultii ijaaranii jedhan cidharra oolanii galan. Dibattee dhuftee walumaan bulanii, kaan innummaan irraa dibatee, kaan birdilibsimmaan waliin uffatan irraa dibee bulan. Haanaan jedhaan ganama. Qursii nyaachisu beektitee yaamute. Haanii, Haanaan, Haanaan jedhaan. Yoo isin birdilibsii ofirraa mulqitu. Hasan, Hasuu, Hasan jedhaan. Haanaantu gara Hasanitti jijjiirame jechuu barbaade namni osoo waliin beekne wal fuudhu. Kanaaf akka Ridii kanatti wal baradhaa, keessa walii booji'aa, wal fuudhaa, bultii ijaaraa jechuun ni barbaada. Bultii itti fufaa akka ta'uuf jechuudha. Bultii itti fufaa. Bultii itti fufaaf Istiqaamaa. wal beekuun barbaachisaadha. Hedduu hedduu wal beekuun barbaachisaadha. Kuni lifeii keeti jechuun Kuni waan kiyya. ofii keetii agarteerraa. Yaa, waan kiyya irraayi. Umriin isin amaana jenne. Nullee isin Rabbi eebbisnee haa godhu. Rabbi ollee isin haa tursiisu wallaahi. Mee Aayishaa hoo maqaa duraanuma lafaa qabda moo? Aayishaa akkamiin walii galle isiidhaan? Ani dubartii barbaada. Isiin dhiira barbaaddi. Rabbiin qaama gahaa, daa'imuma fayyaa qabdu Rabbi nama haa kennu. Laakiin namni hin niyyataa mire. Niyyata waa wayiin barbaada. Wanni ani dubartiin niyyadhuuf tokkoffaa maqama kanaafi. Abbaan kiyya amrii isaanii jiranii Rabbi isaanii haa araaramu. Isaanii haa araaramu. Rabbiin isaa warra jannata haa godhuuni. Obboleessi kiyya ilma dhiiraa qaba. Maqaan isaa Kadiiri. Maqaa fatheriiti. Maqaa fatheriiti. Maashaallah. Sii galee? Ani dammoo akka inni maqaa kana dhageeffaterraa wanni tun na keessa seente. Inni itti baaserraa sii galee, yaa Rabbi durummaa naa kenni jedha. Maaliif? Maqama kanaaf. Egaa ittiin dhaqqabachuuf. Kadiir achiin seeneera. Aayishaalleen asiin haa seentu. Maashaallah. Sii galee? Abbaa keenna Kadiirin keessa argina. Haadha teenna immoo Aayishaa keessatti argina jecha. Maashaallah. Aayidasii argituun isii Bakka yaadachuu. ani haadha tiyya daa'ima tiyya keessa ilaala. Garuu yeroo baay'ee maqaa maatii ofii ijoollee ofiitti baasuun namoonni tokko tokko akka negativeitti fudhatan jiran. Fakkeenyaaf ijoollee waa balleessite waa jechuun ni jira, arrabsuun jira. Maqaa isaa waamtee waa jettan. Ani daa'ima tiyya hin arrabsuun. Maqaa kana itti Hin godhee. arrabsuullee hin fedhuu, inumaayyuu foul akkasii akka hin dalayne dhibbaan dhibbatti. Okay, maqaa kana waliin. Moo akka osoo qabaachuu illee baatte? Maqaa maalumaaf arrabsaa qabaadhee qabaachuu baate. An ammoo kun martuu nan dhibne ka jedhu. Aayishaa fi Kadiiriin illee isin warra hangafaa itti baafattan, obboleessi kee ka dhiyoo torbaan achi aanu keessa fuudhe tokko illee hin jira, maqaa kana lafaa fixxanii maal itti baafata ree? Inni an booda bakka waan barbaade waachuu danda'a. Daggamuu Inni waan barbaade waachuu hin danda'a. Daggamuu hin danda'u. Yaa, yeroo inni waan barbaade waachuu. Ridiillee jechuun hin danda'a abbeeraa isaa jechuudha. Beeksisa keenya keessa baay'ee waan kana jira. Maashaallah. Amma bultiidhaan hoggaa meeqa teettan obsee? Waggaa 3. Waggaa 3? Turree bara. Okay. Waggaa 3? Turree irra. Haga ammaa Aishamatu jira miri? Amma afaa ishuma jira. Rabbiin nu haa kennu ta biraallee. Ridiyaan amma dhugaa dubbachuuf taanaan, mee Baale ta'uu kanaaf, ati ilma Oromooti. Oromoo keessattuu ilma Baaleeti. Baale keessattuu ilma Roobeeti. Mee ilma Baalee ta'uu kanaaf gammachuu hagamtu sitti dhagahama? Baalee kana hoo seenaa isaa mee akkamitti beekta? Seenaa dhiisii yuumi. Akkamitti addunyaaf mul'isuu deemtanii? Seenaa dhiisii baay'ee gaafii tana baguma na gaafatteeti. Jechaan gaafii tanaaf bal'isee waa si himu jira ishee. Ani lammii Itoophiyaati. Sabni kiyya Oromoo. Miti. Biyyoonni biraa baay'ee waan tana dubbannee meeqaa gammaa darasii garuu of keessatti yeroo baay'ee haasaya. Si galee biyyoonni biraa yoo walitti iyyite Itoophiyaa ta'uu kiyyaan yoomuu taanaan of duuba hin deebi'u. Takka jedhi. Itoophiyaa keessaa dammoo sabaan walitti dhufaniitiin hin jennaan Oromummaa tiyyaan of duuba inuma hin deebi'u. Oromoon tun illee isiinuu baay'eedha wal nyaatti. Kara gandaatti as dhufteetiin hin jennaan baalummaa kiyyaan nama takka hin dhaga'u. Baale tunillee wal xoxxooxee ani ganda akkana akkana tetteetiin hin jennaan rooba kiyyaan nama takka iyyuu hin dhaga'u jechuudha. Tuni dubbii tiyya. Abbaan barbaade waan barbaade jechuun danda'a garuu tuni dubbii tiyya. Ilmi namaa kamuu bakka dhufe san irraa malee kan deemu achii gadi osoo hin taane bakka dhufe. Sabboonummaa qonni martuu maatirraa jalqaba Maatirraa ofirraa jalqaba. jechuudha. Booteen ani itti dhaladhe, booteen ani itti of beeke, haadha abbaan kiyya booteen isaan itti dhalatan roobe tana. Seenaa isiillee beekuu abaadhu. Garuu keessa dhaladheera keessa guddadheera akkuma jedhe Itoophiyaa ta'uu kiyyaan nama takkayyuu hin dhaga'u. Wal nyaatteetiin hin jennaan Oromoo tiyyaan nama takkayyuu hin dhaga'u. Oromoo wal fixxeennaan baala tiyyaa wal hin dhaga'u. Baalillee wal tattaateetiin hin jennaan roobee tiyyaa nama takkayyuu hin dhaga'u jechuudha walitti. Faranjii maqaa Afrikaatiin mormitan jennaa yookaan Maandeellaa fa'a bakka buutanii achitti. Akkuma isin argaa jirtan Baalee jechuun lafa seenaati. Gaafa lolaan marfamee u'uu jedhu gaarri Aliyyii Cirriitiin qawwee dhoombiriitiin rasaasa takkattiin qilleessa gubbatti gubata xayyaarri. Baddaa fi gammoojii Baalee hargufee lolli gaarren Baalee ho'ee walitti dhufee Huseen Bunee fa'a goonni onnee mooraa nafxanyaa ajjeesee foon allaattii soora akkuma jedhan san har'allee dhaloota lafaa dhufaa fi dhaloota nafaa cufaa nama ilmi muka tokko gaafa mataa muran damee jalaan dacha'a jedhe Ustaaz Kamaal Hiibboo. Har'a Ridii fa'a taa'ee Ibsaa fa'a ta'anii ijoolleen Oromoo jechuudha bakkuma jiranitti har'a damee kana ta'anii jalaan ol dacha'anii seenaa Baalee kana guutuu isaanii seenaa Baalee kana akkatti mul'isuudhaaf kun waan guddaadha. Gama social mediaatiin illee akka seenaa biyya kanaa mul'isaa jirtan abdii guddaa qabna. Baaleen akka har'a gammannu akka kalee gaddine baga osoo lubbuun jirruu seenaa Baalee argine jedha. Ganaa ta'a. Isin irratti. Ganaa sii galeeraami ani soo danda'e waa'ee Baalee tana nama taa'eetuma waa'ee Baalee tana natti himuu barbaada. Sitti himna kaa lafa seenaa fi seeraa lafa shirri kuffisaa har'a gaarren Baaliyyoo tarree hambaa addunyaa UNESCOtti of mul'ise. Osoo gaafas addunyaan rakkoo keenna hubate shiftaa gubna jedhanii gaarren Baalee gubate lubbuun bineessa meeqaa gaafas nurraa dhumate. An dhara hin dubbadhuu seenaa jiru lakkaa'ee har'a gaarren Baaliyyoo gadamsa Diinshoo waliin jeedala diimtuu waliin tarree hambaa addunyaa UNESCOtti galmaa'ee turiziimiif barbaannaan Baale keessaan argama hambaan seenaa waa hundaa Dirree Sheek Huseen Holqaf Soofumar feenaan barbaaddan Diinshoo koottaa biyya mukkeen miciroof biyya mukkeen gurguddaa jennaan akka uf qofaa nutti dhuftan osoo hin taane akka faranjiillee fiddanii Baaleen daaw'achiistan abdii isinirraa qabna. Inshallah rabbiin nama san nu haa godhu. Rabbiin nama san nu haa godhu. Jarruu baay'ee ma dhufe nullee warra san keessaa nama qooda fudhatu rabbi nu haa godhu. Ka maqaa keessaniin dhufu barbaanna amma kana San nullee rabbiin isa nu haa godhu. Walumaa galatti iyyuu ergaalee dabarsaa dhaamsallee dhaamaa waa hedduu keessa as baanee as geenne. Ammallee dhumarratti dhaamsuma dargaggoota biyya jiran haga dhuftee agarte kana waan isaan keessa jiran waliin wal qabsiistee wanni isaanii dhaamtu yoo jiraate hin dhaamtaafi. Itti aansitee ammoo wanni haadha warraa kan ta'e kabajamtuu jaalatamtuu Obseedhaaf. dhiiftee biraa dhuftee as jirtu kana haga achi deebituuf waan itti dhaamtuuf yoo jiraate dhaamuuf hin dandeetta. Lamaan kana sirraa banuun achi booda immoo inni walaloodhaan nu goolaba. Ayyee wanni ani waliigalatti dubbadhu takka yoo ka jiraatu akkuma Liibiyaa keessa deemnee jiruu keessa deemnee bakka tana Baalee keessa deemnee bakka tana gennee amma qophii xumurra jirra waan ta'eef awwarratti waan ani dubbadhu takka yoo ka jiraatu dargaggoota biyya keessa keessan jirtaniif jechaadha biyya keessan gattanii gara biyya ambaa fiiguu san isumaa dhiistanii dasna jedha akkuma wala dubbadhe dubbii irra deddeebi'uulleen hin taatu. Guyyaan isin haadhaaf abbaa keessan ajjeestan guyyaa miila keessan biyya teessanii baastanii tuni warroota karaa Liibiyaa yaaduufi. Lammaffaratti dammoo warroota dargaggoota biyya keessa jiranii kuunuu hojjataatiin jira warri hojjatu akkasittuu Rabbiin ammallee carraa gaarii isiniif haa hiru warri jigee dammoo suusaa suusii kan adda addaa keessa seentan yoo ka jiraatan taate Rabbiin isiillee nama karaa seera irratti isin deebisu Rabbiin isin haa godhu isin jechuu barbaada. Sa'aatii keessanitti fayyadamaa. Wanni hunduu ni tara garuu wanni hunduu deebi'uu danda'a garuu sa'aatiin takka tarte of duuba deebi'uu hin dandeettu. Yeroon har'aa tun bor dhufuu hin dandeettu waan ta'eef jechaadha. Sa'aatii amma irra jirtan kana fayyadamaa bor itti gadditan waan ta'eef. Sadaffa irratti haadha manaa tiyyaa waa hunda tiyyaa. Naaf galatoomi isin jecha barbaada. Ani baay'isee galatoomii tana keessa waa hedduu waan jirtuuf deddeebi'eetiin haasa'uun barbaadu. Ati anaaf haadha manaatillee, haadhallee, hiriyyaadhaallee, waa hundati jaallee. Naaf galatoomii, Rabbiin umrii dheertuu siif haa kennu. Haadha Aayishaa tiyyaa. Haga walitti deemnutti insha Allah laafituu baay'isanii jedhaa, galatoomaa, ulfaadhaa isin hundi keessaniyyuu. Ayyee. Ejjash. Duraan dursee mootii dachiisamii nullee gammachiisee, Ridii Maankoo Shim kan wan nu garsiise, Ridii Maankoo Shiif walaloodhaan du'aayii godhuufii barbaada. Ayyee. Amiin jennuufi. Amiin jettanii. Ayyee. Ilmi ati argatte kaayoon haa guddatu, akka Dr. Zaakir ifaa biyya guutuu ta'ee haa mul'atu. Aamiin. Sammuu kee gabbisee Rabbi haa itichuu, jechoota haarawa ka sirraa hafellee sammuu kan kee keessaa Rabbi haa biqilchu. Umrii harraagessaa Rabbi siif haa laatu, siif haadha manaa kee gidduun nagaya haa taatu. Aamiin. Akka yeroo kamuu isin hin shaarre barri, umrii nuuf dheeradhaa, waliif irraa arrii jechuu ni barbaada. Amiin, galatoomi bro. Asumarra goolabama. Ayyee. Baay'isee waa tokko waa dubbadhu, dhiifuu hojii irra deebi'ee jechaadha. Bro, sammuu ta'e tana fayyadame. Wallaahi sammuu ajaa'ibaa qabda. Akkasumatti waan akkana create gochuu keessatti jechaadha. Sammuu ta'e tana fayyadame jechuun wallaahi hin hinaafu ani. Garuu sammuu ta'etti hinaafeera. Bro, akkuma dubbadhu siin jecha. So Rabbiin nallee waan akkana hannaa kenne jedha. Maasha Allah. Sii galee dhugaa jirtu walii hin wayya sii galee. Nullee Rabbiin sammuu akkana tana nu haa kennu, bro. Hayyee Riidii, osoo sagantaan goolabiin duratti ufillee bakka buutee, dargaggoo Jarmanii jiran, ijoollee Baaleellee bakka buutee, Zaad Poodkaastiidhaan wanni itti jettu maaltu jira? Ofillee bakka bu'ee, ijoollee Awurooppaa keessa jirtu illee Awurooppaa bakka keessa bu'ee, jirtu. Walumaa galatti biyya Arabaallee, biyya baqaa keessa jirtan bakka bu'ee jechaadha. Wanni ani Zaad Poodkaastii kanaaf isinii dhaamu takka yoo jiraattu, waan diimtuu takka jira beetanii. Waan kana ofiillee numa barsiise. Warra YouTuberoota awwalaati nu si galeeraami. Tana namni martuu hin beeka. Subscribe kana mataa isin dhukkubsinee isin barsiisneetiin hin jira. Amma nama subscribe kun maali jedhu mara barsiisneetiin hin jira baay'ee. Beeytanii jirtan isin hundi keessaniyyuu, deemaatiin subscribe godhaa. Waan takka wanni isin irraa dhiyaatu hin jiru jechaadha. Like godhaa, share godhaa, subscribe godhaa, hiriyoota keessaniif walii dabarsaa. Waan inni jedhu dhageeffadhaa. Dhageeffachuu yoo baattan seenaatiniin akkana godhaa, godhumaatti dhahaatiniin biraa bayaa deema. Sii galee ilma Oromootii aartii keenya kana yoo nu ufumaa keenya wal taanee hin guddisne, namni biraa nu dhufee nu hin guddisu. Aartii jechaan aarsaa hedduu kan itti kafalanidha. Namoonni hedduun eegalanii uf duuba deebi'aniitiin hin jiranii. Saniifuu kun Zaad Poodkaastii wantoota babbareedaa sheekota ta'ee, namoota barumsa ta'ee, YouTuberoota ta'ee, TikTokeroota ta'ee, waa hedduu qabatee isinii dhufeetiin jechaadha. Ofii isaatillee sa'aatii aarsaa godheetiin bakka sanatti nama gaafataatiin hin jira waan ta'eef, akkaataa inni editingii maali gala maleedhaan waan keessa bu'u kana warra miidiyaa bichatti beeka isinii galee raamechaa, isin hubachuu dhabuu dandeettanii. Nu hin hubannaa fi warroonni hordoftoonni kiyya karaa kiyyaa akka jirtan yoo jiraatan taate, isin hundi keessan kabajaadhaan waan isin gaafachuu tokko yoo jiraatu taate, viidiyoo kana like itti baay'isaa akka viralii dhaquuf. Lammaffaa immoo subscribe godhaa fi share godhaa, hiriyoota keessaniif walii dabarsa. Homaa waan itti qabatan hin jiru, galatoomaa jedhaan. Zaadinaan jechuun namni akka ani biyyatti mul'adhee hagana nama dura dhaabbadhu na taasise isa jedhee amana jechuudha akka nama tokkootti. Akka nama kanaan dura asirratti anis akkuma har'a Ridiin dhufe kana, har'a Ridii waliin interview goone, akkuma inni dhufe kanatti anillee interview ta'ee deemeeti jechuudha. Kanaaf anammootu akka Najjaashitti TikTokii sababuma awwaluma Zaadirra dhufe kanaan sponsor argadhee, silkiidhaan walitti bahee amma TikTokii jammaraa jira. TikTokiin biyya ammootu follown kiyya ammootu biyyaan faallaa jira waan taateef, mee kana irratti yoo maal? Inshallah namattu maali beektaa, rakkoo ilma namaa kennattu waan bareedu nurra. Rakkoon keenya sana. Isa wal arrabsinee mana waa hedduutu si jiisu fiiga. Waan bareeda garuu nama beekaa bichatu irraa barata. Namni kun abbaa isa namni si hordofu marti jaalataa miti ishii. Beekamaadha. Tana beekaa. Namni si hordofu marti jaalataa miti. Baay'ee kasi hordofu san kas jaalaturra kaati hin jiidamoo hin jiiduu san ta'e dhaabatee taa'u jira. Taa'ee ilaaluttu irra baay'ata. Baay'ata. Maaliif kana kaasuu danda'e? Viidiyoon tokko ilaallama. Viidiyoo 30,000 ilaalamaa jennu. 30,000 keessaa like 1000 sii godha. Maaliif 30,000 siin godhin? Erga si jaalate. Eegasii hordofe. Erga si hordofe, erga si jaalate. Saniif namni so kufaatii kan kee eegu kas jaalatu san namni follow na godhaan namni hunduu na jaalataa miti. Ka kufaatii kan kee eegutu tara waan ta'eef, nama beekaa irraa waan beekaa baradhaa. Akkanumaan arraba jala hin fiigina. Nama waan saniif sii galee follown keetillee guddachuu dadhabee yaada. Namni waan bareeda hin hordofu jechuu barbaadetiniin. Follow godhaanii isallee karaa TikTokiitiin jechaadha. Maal jedhama maqaan TikTokiitii? Najjaashamaan jedhama. Najjaashamaan jedhama. Follow godhaanii isin hundi keessanuu karaa TikTokii kun argaa jirtanii sammuu isaa kana jechaadha. Walaloo inni isinii qindeessu kun argaa jirtanii. Akkasumas immoo isin koomantii isaa irratti jechaadha deebitaniitiin waan akkana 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 nu godhu yoo taniin waan san irratti isinii qindeessuu danda'a waan ta'eef, yoo follow gootanii waa irraa barattan bareeda dhee waa yaaduuf isin hundi keessanuu follow godhaa isiniin jedha. Ready, waamicha keenya kabajee istuudiyoo Zaad Podcast argamuu keetiif irra deebi'ee galatoomii, ulfaadhu si jechuu barbaada. Anillee akkasumas jechaadha nu kabajanii sa'aatii keessan aarsaa nu gootanii Riidii har'a bakka akkana kootu jettanii nu yaamuu keessaniif hedduu galatoomii isiniin jedha. Akka kan keetitti illee, akka maqaa miidiyaa keetii podcastiidhaa illee hedduu naaf galatooma. Hayyee, kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast, sagantaa xumurree jirra. As bakka tana geennee jirra. Hundi keessaniyyuu waan teettanii haga dhumaatti nu daawwattaniif galatoomaa, ulfaadhaa. Torbaan itti aanu sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti nagaa nuuf tura. Reediinis haga jiru inshaallah. Waan biraatiin walitti deebina. Walitti deebina inshaallah. Inshaallah. Hayyee, ulfaadhaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. Zaad Podcast. Zaad.